waggoota yookaan yeroo dheeraaf onnee koo keessatti iddoo addaa siif kenneen ture. Jaalala an siif qabu sanarraa kan ka'e waan iddoo soon beekuun akka nama hin beeknetti waan hunda soon hubadhu akka namumtuu hin galleefitti calliseen bira darbaa ture. Kun immoo wallaalummaa koo yookaan dadhabbii koo irraa osoo hin taane jaalala dhugaan siif qabu sana tiksuuf jecha ofii koo gadi qabee siin ol kaasuufan tattaafachaa ture. Ija koo banee osoo arguun akka jaamaatti, gurra koo banee osoon dhaga'u akka duudaatti of lakkaa'een waanumati jettuu fi gootu hunda tole jedhee simachaa jiraadhe. Yeroo hedduu gaafa malli kee jijjiiramu, gaafa aariin kee daangaa darbu ani siif obsaan ture. Jechoota kee kanneen onnee nama waraanan, kanneen akka xiyyaanatti darbataman sana hundumaa dhukkubbii isaa danda'een rakkoo hin qabu jedhee bira darba. Gaafati balleessite dogongora ifa ta'e raawwatte deebitee anarratti iyyituu fi na komattu sana nagaan keenya akka hin boronne qofa jedhee balleessaa hin qabneef dhiifamatti gaafachaa tureera. Eeyyee balleessaan kan kee ta'e osoo jiru gadi jedhee kan dhiifamatti gaafatu ana ture. Sababni isaas si dhabuu waan ani hin barbaanneef si dhabuu irra salphina sana baatachuu naaf wayya jedhee nama nan ture. Ati garuu obsa koo sana akka gowwummaatti lakkoofte. Callisuu koo sana akka waan ani homaa hin beeknetti fudhatte. Jaalala ani siif qabuun gowwomsee waan hunda nan danda'a jettee yaadde. Hanga ati barbaadde na gootus, hanga ati feetes yoo natti gubatte, inni kun na jaalata eessayyuu hin deemu jettee mirga guutuu ofii kennite. Ani garuu gaafas waan hunda nan argan ture. Tuffii kee, kabaja dhabuu kee fi miira koo irratti taphachuu kee hundumaa osoo hin beeku gaaf tokko ni jijjiiramti, gaaf tokko gatii jaalalaa koo ni hubatti jedhee abdii kutachuu didee obsaan si eegaan ture. Har'a garuu abdiin sun dhumeera. Obsi koos daangaa isaa ga'eera. Kaleessa si dhabuu sodaadhee ofii koo dhabeera. Har'a garuu ofii koo argachuuf si dhabuun dirqama ta'eera. Jaalalli kabaja hin qabne, jaalalli dhugaaf keessaa hin qabnee fi jaalalli garaan namaa ittiin boqonne jaalala osoo hin taane garbummaadha. Kanaafuu har'a murtoo isaa fudhadheera. Sana hundumaa dhiisee madaa koo wallaannadhee ofii koo kabajee karaa koo deemuu filadheera. Gowwummaa osoo hin taane jaalala dhugaa waan an siif qabuuf qofan obse. Har'a garuu obsi sun gatii akka hin qabaanne waan an hubadheef nagaatti. Fuula feesbuukii Daani'el Mootiirraa. Kun Giddoo Baayogiraafiidha.